Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Yaa obboleessa koo, qajeelfama namummaa namaa adabu kana dhaggeeffadhu. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, namummaa kee yeroo hundumaa adabii gorsi. Yeroon ati foon irraa adda baatu, yeroon ati itti dabartu ga'eera'oo, waan qabdu bakka jirtutti booda dhiistee kan deemtuuf har'a maaliif itti gammaddaa? Isa ilaaltee waggoota muraasaaf gammachuu ati gootuuf booda immoo bara baay'eef kan hammaattu hojii kee isa duraa beekii. Hojiin ati hojjettu maal akka ta'e yaadadhu. Tolaa yoo ta'es, cubbuu yoo ta'es, bara jiraattetti eenyu wajjin dabarsite? Gooftaadha moo seexanaa? Itti dadhabdee kan ati hojjette, kan ati fudhattes eenyu? Gooftaadha moo seexanaa? Hojii keetiin eenyuun gammachiiste? Gooftaadha moo seexanaa? Yeroo ati duutu kan si fudhachuu dhufu eenyu? Mootummaa ishee samii keessattis akka boqottuuf hojii keetti kan gammade eenyu? Eenyuuf jettee dadhabde? Eenyuuf rakkina simatte? Mootummaa ishee samiif jetteeti gammaddee akka argamtuuf. Fakkaattiin kee eenyudha? Lubbuun kee foon keetti yommuu gargar baatu mootummaa ishee samii akka makamtuuf maal of harkaa qabda? Hojii gaariin ati qabdus kamii? Maasii isa kamirratti hojjechuuf waamamte? Taayitaan ati ittiin hojjette hoo abbaa 30 abbaa 60 moo abbaa 100? Lubbuun kee foon keerraa yommuu gargar baatetti eenyutu gatii kee siif kaffala siin jedhee? Gooftaadha moo diiyaabiloosii? Yaa lubbuu koo, namummaa kee qorii. Gatiin kee eessa akka ta'e beekii. Mootummaa ishee samii yoo ta'e, ibidda gahannamis yoo ta'e beekii. Namoota warra qotaniif, haramaniif firii hadhaa'aa kan laatte yoo ta'e, kana jechuun namoota warra hojjetanitti hojii cubbuu itti fiddu yoo hojjette gaddii boo'uudhaan Waaqayyoon kadhadhu. Aarsaa fi kennaa caalaa sababa isaatiif jaallatee namarra kan bulu akka irra buluuf ergamoonni qulqullaa'oon kan itti gammadan akka itti gammadaniif arrabni kee gara laafinaan haa galateeffatu. Fuula kee bitaaf mirgaa imimmaan hin dhiqii. Hafuurri qulqulluun akkas irra buluuf cubbuu keerraas addaan si haa baasuuf, si haa qulleessuuf, dhufee sirraa boqotuuf gara Waaqayyoo